Dhufe baatiin barakaa yaa ji'a Ramadaanaa, gammachuudhaan simanne gaddumaan adda baana. Baatii Rabbiin ergamaa isaatti buuse Qur'aanaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtu? Nagumaa nagaa keessanii kan nyaattan dhadhaadhaa. Baga nagaa jiraattanii, baga nagaa taatanii. Har'a keessummaa addaa isinii fidee dhufe. Keessummaan sunis eenyu yoo jettanii, tillik tillik kabbaat kabbaat kabbaat, nama guddaa guddate Rabbi. Guddate Rabbi, nama guddaadha. Nama guddaa kanarraa mee waa hedduu waliin haasofnaa, waa hedduu gaafannaa, waa hedduu haasofsiifnaa, waa hedduu gudii isaan goona. Na waliin turtiin nama guddaa waliin eenyu akka ta'e maqaa isinii inni immoo isinummaan beekaa. Aloo! Walakaloo jedhe namichi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ahleen haadha shabaabbanii. Jirra jirra, alhamdulillah, akkami? Nagaa fayyaa gaarii jirta? Kan nyaattu kan dhuydu dhadhaadha. Intarneetni sirraa dhumee unoo birri nurraa fixxe yaaki. Alhamdulillah rabbil alamin. Birri nurraa fixxe, kottu gara intarneetaa. Mee waan dhuftaniif, wama dhuftaniif qofa na himaa kaa ishii maalish. Ay, na dabbaree si janajjanuu dhufe jedhi yoo dura. Garuu akira Rabbii yoo dubbii dhaga'u. Haati Faarisii intarneetallee hin qabdi, ijaazaa baatee abbaa Faarisiitu dhufee umuraa naan jedhan. Dubbiin tun dhugaa moo soba? Akkam dubbiin tun? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, anummaan sanumaa argadha, yaa Rabbi. Haati Faarisii ijaazaa baatee innaatee xiyya taabtaa bira jirti naan jedhan. Akkam, dubbiin sun dhugaadha? Abboo, an taabtaabii eegaluu miti, waan waggaa 8 moo 9 jira amma. Sanumaa irraanfachuu jira. Maaliif akka kaaftaatan amma waan kana wayi? Inshaallah Rabbi walitti isin haa fidu, dafee walitti isin haa deebisu. Kooyi. Akka saddeeti qabdaa. Lammati akka timaatimiitiin na bulluuyisu eddaa bare. Ayne እናቴ አባቴ ውስጥ ayyee habibti tiyya, akkam nagaaree fayyaadha? Intarneeta yoom deebifta giifti? Dhagaisitti maadha Faaris, qalbii malee ani chaanaala kee kana itti miidhamee itti ta'abamee halkan irra na bula, guyyaana irra oola. Ani siin kennu ishii, passwordii jijjiiree gara kiyyatti fudhee kabiraas sii bana, ishii kabiraas sii bana. Aliif jedhee baa jettee itti fufta. Ani birri dhaga'i dhaga'i dhaga'i. Akkuma yookaan tasa wal arginu wama bunaa qofa naa ergiyan. Laa laa habibti, waliin arginu. Ati Arsii lixa galtaan, Arsii baya gala. Maaltu walitti nu fide? Bakka feene haa galu. Duyda gala, duyda gala. An akkaawuntii tana, waan akkaawuntii tana takkaan baranne hin beekon. Ani dhageetta. Birri doolaaruma takkitti yoo lama argate takkitti naan gahi. Ayyee ayyee, inshaallah Rabbi kee haa godhu. Ayyee haadha Faarisii tiyyaa, viidiyoo waraabaa jira. Sitti baacellee dhiifama. Dhiifama, yoo dura surprise si godhu eda. Rakkoon qabu, waan birallee dubbatta. Waa'ee nan baasisiitiin hanqii himee jiran turtu ammoo. Yoo dura odoo prankii si godhe bareeda, garuu nama guddaa, nama kabajaa, nama diinii baratee qomaa qabu itti ashoofuun gaarii miti. Ati wallaa haqiiqatan dhugaa dubbatuuf ati hiriyaa dhugaati. Hiriyaa miidiyaa irratti hedduu isii baranne, faayidaan qabdu faayidaa ofiitiif qofa nama barbaadanii. Alhamdulillah, baga Rabbi si wal na barsiisee. Kaayoo Shaashamanneen dhufu, garuu yoo dhufe mana keessan goruun kiyyan oolu. Yoo ka dhufu abbaan jaafee tokko olii gad deddeemuu kana namatti hin dhiisu, hin jaalatu. Yoo ka dhufu an zuuratiin jaaladha, abbaan jaafee hin jaalatu. Yoo ka dhufu inshaallah akkasanii. Mee amma yaada Faarisoo tiyyaa, waa'ee baatii Ramadaanarraa, waa'ee mudannoo, fakkeenyaaf mudannoo faa, namni tokko yeroo fakkeenyaaf yeroo jalqaba heerumee jalqaba jaarsa wajji soomana soomu mudannoon isa mudatu jira, yeroo haadhaaf abbaa wajjin mudatu jira, ammallee waa'ee ji'a Ramadaanatirraa kabajaa inni qaburraa. Iddoo Rabbiin kenneef irraa, iddoo ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Ramadaana keessa waan godhan irraa takka takka nu himii isin jenna kaayaa qashtii yaa bareeddu. Bada Allahumma salliin eegalaaree bada. Ayyee. Eegali assalaatu wassalaam alaa rasuulillah jedhi akkasitti akka kutubaa sanitti eegali. Ayyee ishee duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota Ummu Jaafar. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Piraankii na goote intalli. Kanaafuu dhiifama na hojjatni jira odoo itti yaadin na fidde. Haati Jaafar inshallah hojii isiin kafalu ta'a. Abshir na gargaaraa isiniin jedha. Mufaaris ani asumaan na bara. Warri nan beekne asumaan na bara isiniin jedha. Waa'ee Ramadaanaatiin wal qabatee torbeen lamaan dhufte kana. Waggaa tokko keessatti namni akkamitti ji'a Ramadaanaa kana kabajaa inni qabuu fi ajrii inni itti qabuu fi waggaa keessa yeroo takka deebi'a, yeroo takka ji'a takka ji'a takka kana keessatti qopheessuun kenna ilma namaa irraa banii aadam taanee muslima taanee qopheessuun kenna dirqama jechuudha. Namni gariin ammootu nama gizee kaan hin salaanne nama baatii Ramadaana salaatu qofatu jira ibaadaa irratti. Ibaadaan boru salaata hadda dhiisaa sooma keessa salaata hadda gaafa soomni ba'e dhiisaa hin jenne. Ulamachuulleen sooma qofa walii dhiisaatiin baada soomaa ammootu akka midhaanii nyaadhaa hin jenne jechuudha. Aadaa musliimaatitti jechuudha. Yeroo baay'ee namni kenna waan kana ammootu dhugaa dubbachuuf baay'ee fagoo jira jechuudha. Walumaa galatti seera muslimummaan qabu guutuun nurratti dirqama. Inni kaan ammootu gaaffii baay'ee na gaafatte akka waan akkanatti illee waan natti dhufanii hin beekanii. Mudannoo yoo jette mudannoon badiinima moonima. Maal jechuun hima Mudannoo gizee jalqaba heerumanii gizee jalqaba heerumu mudannoo sanii ijoolleen keenya ta'an maaruusa godhatan keessattuu bataleeyyii eeggannoo godha. Maaliif isiniin jedhe isin fakkaate? Fedhii yeroo takkaatiif jecha sooma guyyaa takka baatii lama soomuun dirqama jechuudha. Guyyaa takka sooma takka yoo cabsite guyyaa takka jechuudha. Fedhii isaan isiinis haa ta'u fedhii isiitiinis haa ta'u gaafa fedhii isaa san guutte isaaf isiilleen baatii lama lama soomne jechuudha. Dursee namni waan kana irratti walirraa fagaachuun dirqama. Maaliif jennaani waan yookaan ani akka mataa kiyyaatti yoo dubbachuu ta'e keessattuu mushurroota fi warra biyyaan baatitti wal dhoobatee akka kiyyaaf kee kan addaan ture jechuu baan takaa warra wal bira jiru miti. Kunis hin jira, dhuga kunis hin jira akkuma jirutti wal dhoobachuu qofaa miti. Misirrummaan gizee haarawaa dhufaniyyuu wal dhoobatan. Maaliif jennaan fedhii foonii fedhii yeroo takkaatiif jecha waan guddoo balleessa waan ta'eef ibaadaa guddoo balleessan. Waan yeroo hunda namatti hin deebine dirqama irraa ol qabu. Maaliif jennaan inni yoo fedhii itti jiraate dirqama isaa san dhiibdeetiin waan san keessaa isa baasuu qabdi isiin. Itti seenuu odoo hin taane jechuudha. Maaliif Rabbiin haraama godheef malee halaala hin gooneef kaasuma keessa jiranii guyyaa dhabu. Eega isaatii guyyaa ta'e ammootu ofirraa yoo dhoorgite ammootu silan ajrii itti qabdu. Sooma san cabsuu hin qabdu. Gaafa waliin cabsite ammoo inni baatii lama isiin baatii lama soomti. Mee ilaala guyyaa takkitti hojjecha jechuudha. Kanaafuu yookaan ammootu miskiina 60 nyaachisan jarri lamaanuu jechuudha. Kanarraayyuu Rabbiin maatisu halaalli dhugaa akka halaala ta'etti garuu ammoo wanta kana hunda irraa Rabbiin haa of oolchuu sirriitti qophaayaa itti inshallah baatiin baatii araaramaatii ta'ee deemaa jirtu namni afooyituu irraa qabdan akka afooyituu walumaaf gootan gizee hadhaa midhaan ol godhannee boru nama walii dhiistu otoo hin taane nama gizee kam lafuma kan irratti walii dhiisu garuu Rabbiin waa godhu isiniin jedha. Gaaffiin tun maalilaa taala Jaafar? Gaaffiin tuni galatoomii gaaffii tana nu deebistee ammallee yaani waan kana namni barachuu qabu waan daruurii namni barachuu qabu keessattuu ijoolleen shamaraa ijoolleen yeroo misirroo haaraa immoo misirroollee ta'uu baatanii namni tokko abbaa warraa wajjin yoo jiraatu of eeggannoo akka qabu barsiistee nu himtee galatoomii ulfaadhu dilii inni qabuu fi. Kana wajjin nu himtee kuni barumsa guddaadha, galatoomii, ulfaadhu. Garuu immoo ammallee jechaadha, fakkeenyaaf baatii Ramadaana keessa misirrootiin haarofti haa heeruman, yoo ji'a 2 dura, ji'a 1 dura heerumanii waattu isaan mudata. Waa yoo isin jedhu, fakkeenyaaf isiif haaraadha, mana haaraatti soomti, nyaata dalaguun jira. Biyya keenyatti akka biyya kanallee baay'ee akka baduu baatanis, wanta adda addaa waanuma mana keessatti barbaachisu waan ittiin faxaran, shorbaan jira, qorsoon jira, shiimoon jira, buskuutiin jira, wanta akkanaa kana. Fuxura booda immoo ashan jira, tarawiya booda, achi booda immoo suhurri jira. Mee haalli kun akkam? Waa kanarratti homus hin mudanne ati? Yani waan adda sitti ta'e, mana haadha keetiitiin adda. Ani ammoo ijoollummaa kiyyatti, dhugaa dubbachuuf, ijoollummaa kiyya keessatti hangafni kiyyas ni jirti. Odoo hangafni jirtu anaa xiqqootu manatu mana guutuu qabee deeman jechuun namummaa kiyya irraatti. Yoo kana jedhu maali, haati tiyyaa asrii haga asrii hin rafti, zuurii salaattee deebitee asrii salaatumaaf kaati. Ijoollummaa kiyya irraan xiqqeenna irraa jechuun akka gabraa kanatti ture jechuun maatii kiyya jalaati. Booda sani maal ta'ee ture? Ani alhamdulillah rabbil alamin, yoo isiin asrii lafaa kaatu an shoorbaa qopheesse. Maaliif jennaan, eega intala shamaraa taate dirqama keeti jechuudha. Waan maatii san guutuu ammallee deebi'eetiin gaafa gaa'ila horatteefillee bareeda. Wantoota uffafutti deemu, wantoota isa barbaachisu hin beekti ijoolleen shamaraa takka. Maatiin yookiin akkaataa gara garaatiin guddisaa. Gaaf tokko ammoo mudannoo tiyya keessatti ani soogidda lama itti godhe, takka itti godhe hin seene, lama fidee cawu irratti itti godhe. Ilaali, mudannoo ajaa'iba. Yoo booda kaa ludduuqiin geettee ludduuqii fi waa hunda achi finna. Haay, shoorbaa isiitii miti kuni, nama lama nama sadiin itti godhanii soogidda naan jedhan. Maaliif takkaan yaani hin dagannellee waan ta'eef jiruu kiyya keessatti. Achumaa lamumaan taaggatte naan jedha abbaan kiyya na waame. Erga bultii jaalatte moo osoo bultiin jaalatte? Odoo bultiin ijaaratin. Booda soogidda akkasitti dachaa itti ta'ee, dachaa itti taanaan hin beeka akka abbaan kiyya akka waan balleessine hadha maal taate jedheetuma fi ammoo qalbii keessa shakkii hin qaba. Suni asitti erga bultitti seenee ammoo Shorbaa san hin dhugammoo horii naqarree? Laala, booda kabiraa irratti dabalanii, kabiraa wanni malee bilcheessanii, soogidda malee bilcheessanii irratti naqan. Dhugame yoo hin badhu yaani waan ta'eef. Maashaallah. Booda eega bulti seenee hoo maal ta'e? Inni himamu eega bulti seenee. Inni mamoonni. Yaani jechuun maatiin isaa, maatiin jechuun kaayimiin jira miti, lulluu kiloota timira takka yoo afaan kaa'atte si hajama jechuudha. Fedhii irratti si hajama. Timira takka afaan kaa'atte dirqama midhaan guuttachuu Itoophiyaatti qabdu. Duraan amma rakaste malee. Duraan wanti yeroo ijoollee. Booda eega inni timira afaan kaa'attee an jedhe, kootuun deebinaa naan jedhe. Eessa deebitan? Alaa. Qoy. Hayyee. Kootuun deebinaa naan jedhe, sufraa irraan kaase. Sufraa irraa yeroo inni na kaasu kana maal ta'e? Maal taate turan faxarraa jedheen. Bar faxarteerta, timira tokkicha eega afaan kaa'atte faxarteerta naan jedhe. Ati garaa futura akka garaa guuttatan san seeti. Qoy mee qoy. Hayyee, haadha Faarisoo, anaa dhufu. Anaa deebi'ee, dhiifama guddaa isiniin jedha. Jiru biyya ormaati. Abshirii, abshirii. Abshir. Akkasitti booda ka'anii garaa guuttatanii akkasitti walitti dhufanitti osoma beeku saalfatee fi aadaadha. Aadaa dubartiin ni saalfatti, waan kanatti yaani daftee fedhinnaan hin seentu jechuudha. Yeroo kana kophaa keessan jirtan moo, kophaa keessan jirtan moo, qoy, kophaa keessan jirtan moo? Kophaa jirra. San taatu laaftu Kophama jedhe Jaafar Ali. keenya sufuraa gubbaa. Hoppi si godhee siin deemmatuu danda'a. Dhuguma lammata dhugamaan hin beeyne naan jedhe. Badru, dhugamaan hin beeyne naan jedhe. Lakkee, hin beekuun jedheen. Akka ati na shawwadaa jirtu hin beekaa naan jedhe. Hayya kalas, na hajamtee miti, hayyee. Wanni ati keessa adeemtee na qottuuf hin jiru. Na hajamtaa mi jedheeni, booda ishii jedhee faana ka'e. Maaliif jennaan, akka haraamallee ta'e hin beekaa. Fedhinnaa abbaa manaa guutuun akka malee kan ta'e si afaartuun beekaa, kana guutuun beekaa. An ammoo haga qaanfatte akkas jedhee jechuudha. Mudannoon sooma keessatti sofraarra na kaasuuf taanan na mudate garaa guuttachuu dhabee. Sabri siyaasa. Akkasi. Amma asumatti haasawuma keessa irratti dubartiin keenya jecha fakkeenyaa fi yeroo abbaa warraa itti hajamu sanitti namni hedduun jecha namni hedduun yeroo abbaa warraa isaanitti hajamu sanii namni didan jiran yeroo kana akka dhagayetti mee dilii baay'ee qaba. Diliin sun maalidha? Fakkeenyaa fi dubartiin tokko osoo abbaa warraa isii barbaadu ka akkasi diddee siree biraarra bultu jirti. Dubartiin gariin immoo ka akkasumatti diddeetiniin yaani tana callacu jirti. Inni kun asitti mee maal jettati haala islaamummaa keessatti? Wallaahi tokkoffaa ummata biraattu amantaa keenya ummata biraattu itti fayyadame yoo jedhe ni danda'a. Maaliif waan amantiin islaamaa jetturraa ummata biraattu itti fayyadame yoo ummata biraa jedhu kana sii galali jedhe illee yaada bareechee. Maaliif jennaan abbaan manaa yoo haadha manaa fedhii isaa yookaan isiin gaafa inni gaafatee waan isaa inni barbaadu sana ajajamuu fi dhabde maleekaan ileen haga bariisan abaartee jechuudha. Maaliif rabbiin halaala isii godhee karaa isaas godhee isiif karaa godhee jechuudha. Maaliif akka isaan qaanfatani kuni qaanyiin jedhamu garuu beekaa qaanyiin jedhamu maaliif jennaan rabbiin karaa godhe hawwaaf aadamiin irra iddoo adda darbee tiraaba yookaan biyyee irraa uumee ilma namaa kana karaa fooliif godhee jechuudha. Jara lamaan amma gudeeda walii irraa uumee walitti ajamsiise waan ta'eef. Garuu akkamitti ilmi namaa ka jarri lamaan gudeeda cinaacha walii irraa quncifamtee jarri walii hajamte nu raasaa raasaa dhalannee walitti dhufnee biyyee irraa yoo haa ta'u akkamitti ilmi namaa odoo fedhii qabu fedhii ofii organ ajaa'iba ta'a. Anas yeroo hedduu wanni kun ammoo dogongoras gara shaffee islaamaatitti illee haraama guddaadha. Haati manaa abbaa manaati odoo halaala haraama ta'e ee dhugaadha. Zinaan dalagu jettee diduu dandeenya. Kun ammoo halaala isiiti. Halaala isii akkamitti isiin fedhii isaaf ajajamuutitti nirraati. Ammoo namni gargar bulu keessattuu namni algaan gargar bulu yookaan sireen gargar bulu akkasuma garaan jaraa addaan fagaataa deema. Namni bultiin namaa hin diigamti dhiira wanti halaala haraam irraa jara ittisu ilma dhiiraa wanni haraama irraa jara ittisu algaa tokko irra buluu fi fedhii walii wal gaafa fedhii isii irraa hin arganne dirqama ala keessa laalaqa ilma dhiiraatiin nyaatatu. Dubartii hedduudha fedhiin garuu ka dubartiitu caalaa jedhan ka dhiiraattu caalaa immoo yoo deemnee ilaallu jechuudha. Isiin haraama irraa isa ittisuuf yoo ajajuu barbaadde isaa fi mirga isaa isaaf eeguu qabdi gaa. Yookaan dubartiin sun abaaramtuudha jechuudha. Maleekaan rabbi illeen abaaramti. Aslan dallanteetu aariinuu haa qabdu ture. Sunisa garuu waan kana irratti ammootu wallaahi namni keenya keessattuu manni islaamaa kun baay'ee irratti hin fayyadamnes ammas hadhas furus fayyadamaan jiran jechuudha. Kun ammoo dogongora guddaa warroota duuba keenya dhufu dhaamsa isinii haa ta'u maatii keessan gaa'ela keessan seenan maatii keessan seeraan qabachuu kunuunfachuun dirqama keessanii jechuudha. Algaan gargar hin bayinaa. Fakkeenyaaf jaartii yoo dhabde algatu araarsaa jedhanii aadaa Oromootitti jechuudha. Yoo hin deebinullee ammootu goma kana jechuudha. Jarri isaan akkasitti dubbatanii jechuudha. Anaga silaa wal hin dhabneen mee wal dhabeeni beekumaaf bakka san ittiin araaramnaaf hin araaramnu laala. Ani wallaahi ammallee wanni ani jedhu jaarsaa wal dhabdan taanaan akka argitan tata jettanii manaan bayina. Tata jettanii manaan bayina nama argitanitti illee hin himatinaa. Kuni dhaamsa biyyaaf jechuudha. La marga keessa keetti qabadhu isa waliin araaramuu fi isa wajjin fixachuu yaali malee hiriyaa teeti wala jinnii teeti garaa keetitti illee hin himatin. Gara bu'etti haa bu'u garuu fiigdee alatti hin bayu. Hatta maatii kee bira hin dhaqin. Mana san keessaa ala sin baasu. Jal'isii ta'a yaa inni isarraa galutti jinniin jechuudha. Yoo sirriitti illee ka'e jinniin haga sirraa galutti jal'isii ta'a. Sokkaa yoo deeman Garuu guyyaa sadii Sokkaa hoo sokka hin sokkin. Wii jaarsaaf jaartiin lakki Gaafuma gadi baatee sokkitee qilleensi seene. Haadha faaris guyyaa sadii abadan waliin hin oolan. Gaafuma gabbaate. Daqiiqaa sadii yoo ta'e malee. Hin ta'u kaa shari'atti. Hin ta'u kaa shari'atti. Akkam? Jaarsaaf jaartiin gaafa gadi baatee ala walirraa bulte qilleensi seene. No, guyyaa 3 waliin ooluu hin danda'anii jaarsaaf jaartiin mana tokko keessa taa'anii. Hin danda'amu. Guyyaa 3 dhiisi. Jechuun waliin namti raawwattee kaatee ayi deebitee booda aarti. Daqiiqa takkaan turtuu bara. Waliin wal qunnamtii dalaydee kaatee ayi deebitee qoffee dhaabda. Kuni maaruuf kuni beekamallee arginellee bara. Walumaan ciifnee waliin fixee kaanee yoo soba jedhu guyyaa itti gargallee boqoyi. Kun waan jiru. Akkasiin mana keessa jiraachuutu siyaaf gala jechuudha. Neetworkii keessi dabarsa. Maa godhe? Maa kolfita kolfita nan kolfisiisiin kaa. Wallaahi an akka nasiyaatitti jechuudha. Takkaa haadha Jaafar wallaahi takkaa jechuudha. Abbaa Faarisii wal dhabee hiriyyaa isaatti illee himadhee hin beeku. Gobas. Akkasuma yoo bultii ofii jabeessuu barbaadanii jaarsojii wal himattee nama dabalataa sadaffaa keessa seensisuu hin qabdu. Isinummaan lamaan wal araarsuu qaba bakka. Namni biraa si dhaga'e taanaan bultiin kee diigamtee beeki. Abadan. Sheeyxaan. Jarrummaan lamaan walii fixachuu tasgabbaatu. Kanas kanaafuu ani akka kiyyatti akka mataa kiyyaatti fiixee waan argeef jiruu fi jaaladhu nama bultii nama hedduu galchuuf hin eeyyamamu. Abbaa fedhe haa ta'u. Bultiin nama hedduu bara kanatti diigamti waan nama sadaffaa jidduu fi seensisanii. Nama hedduu bultiin isaa akkana diigamti. Sadaffaan sun bar ilma namaatiin sadaffaan sun bar ilma namaa sitti hin fakkaatin ibliisa. Nama seetaan ibliisa mataan isaati. Inshaallah rabbi keenya. Maaliif yoo qabayee si himaa namni sun waan waa gadi hin dhaabu namni suni hiriyyaa fakkaatee keessi isaa ibliisa. Namicha tokko maal jedhee dubbiin akkamitti deemti seetanii dubbiin hamaa akkamitti deemti jedhe inimin jedheen natti hime iniminiini dubbiin deemti jedhe. Namni tokko ebaluu inimin jedheen natti hime jedhee nama biraatti hima jedhe namni birallee inimin jedheen natti hime iniminiin dubbiin namaa deemti jedhe akkasii. Inni biraa immoo amma haadha Faaris fakkeenyaaf namni biyya keenyaa keessattuu warri baadiyyaa janaabaa osoo hin dhiqatin hin nyaatanii hin dhuganii hin dalaganii akkasumatti irratti deebi'anii janaabaan inni kun hoomee dilii fakkeenyaaf janaabaan qabu. Nama hedduu ijoollee warri baadiyyaa sijjammara siran dhiqatuun beekanii yaniyaan nama hedduun arge. Ammallee warruma magaalaa ta'anii warri diiniin baratin warruma magaalatuu ta'anii ani jakiyyaa waan argeefi warra diinii ta'anii warruma magaalayyuu ta'anii warra diin hin baranne kana bakka warruma kanumatti nyaatee dhugee udaanuu kana bakka. Bakkuma hunda jira amma maal akkamitti ilaallaree? Akkasumatti waddaatanii amma akkamitti ilaallaree jaahilli bakkuma hunda jira. Ila jaahilli bakkuma hunda jira magaalaa wala baadiyyaa. Bakkuma hunda keessa jira baddaan jechuudha. Baddaan nama bakkuma hunda jira. Akkuma kan salaanne hin jiru, akkuma kan salaanne jiru, ka dhiqatuu fi ka dhiqachuu dhabuus hin jira jechuudha. Amma kana keessatti bakkee fakkeenya janaaba kan gadi hin tuqu jedhee ofiin waan hin baay'ee gaafii nan ta'e jechuudha. Namni akkasii ittiin bulee oolu sun nama salaatu moo nama hin salaatu? Namni salaatus jira ka akkas. Wanti kun barqaamuma isaatiifuu jismima isaatiifuu fayyaa isaan ta'uu qaba. Laa namni salaatuyyuu akkasitti kan salaatu argee nama baay'ee gorsee itti hime fakkeenya. Atamma fakkeenya. Kee beeki atamma mee fakkeenya. Ibanni laa ilaaha illallah la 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 la. Raama guddaa abboo daqiiqa yoo wal quunnamtii raawwatte malee mataan irraan gadi jechuudha. Dirqama shaambootti naquu miti. Mataan gadi dhiqachuu qabdu. Hatta yoo janabaan halkan fakkeenyaaf manaaba keessa iyyuu fakkeenyaaf sirraa bahu ta'e hin dhiqatta kaate akkasi salaatuun qabdu. Wal quunnamtii raawwattee akkasi ooltee yookaan ittiin salaattuu miti jechuudha. Manaabumaanuu argitee bishaan sirraa bahe taanaan hin dhiqatta. Subhaana lamaan xiqqaa. Xahaaraa jechuun maali qofa? Inshaallah rabbiin isaan haa qajeelchu. Gara nama nyaata. Sababni xahaaraa jedhamuuf rabbi isaanii haa laaffisu. Gara Garaa nama nyaata. Gara nama nyaatanii wallaahi garuu ka uummanni keenya uummanni musliima sa'aatii amma kana keessatti jaahilummaa keessa jira jechuun garuu ani Ammaa miti suni akka ammaa kiyyan naan fudhatamu. yeroon biyya jiruu fi yeroon ijoolleetti ilaa ammaa miti. Beeki. Ammaa bifti maashaallaa dhabar. Ammaan naatee. Qaxaleen lafaa dhufaa miti. Bilbila qabdiin dhageessisiifti hawwati. Waa barsiisa. Wallaahi dhugaadha laala hin ta'u malee hin ta'u wallaahi laala. Mee ani mudannoo nama kolfisiiftu takka sitti himu haadha Faalisoo. Maal taate namni takka wallaahi asii gabbahu manuma kanaayyuu gabbahutti Yeroo baay'ee an ijoollee sanii himime. Qamashaa harkaan dhayan kanan beetami. Warri Arsii kun kayoo soomanni kalaa'e kun qamashaa kana daraqoota jedhaniin harkaan maranii akka marmaree sanitti maranii eelee irratti oo'isanii wanni jedhanii oyitatti naqanii yookaan madaabaratti naqanii yookaan baalditti naqanii kaayyatan. Ramadaana dura jigii walitti bayanii hunda dubartii hundaafuu qamadii feendaganii hojjetan. Amma ani daraqoota kana baay'ee jaaladha qamashaa kana. Kafa maashina ammallee hin jaaladhu beeki ka harkaa san jaaladha. Ka keessaa jajjabaatu san. Akka malee jaaladha. Akkam jedhee sitti haa himu yaa ammaatiin hin jaaladha. Qamashaa sanii subhaanallah yeroo hunda bakka haati kiyya Ramadaana keessa yoo fixaara deemanii bilbilli buute yeroo akkoo teenna rabbi rahmata haa godhuu fi akkoo teenna bira Ramadaana fixaara deemanii asrii irra kaayan. Asrii irra kaayanii waan gizeen deemaniif waan achitti faxaraniif abbaa kiyya hojii deemanii yeroo hunda asrii irra kaayanii ani eegee haa bilchaattu yoo asriin bakka magriibni odoon galaayin isaan bilcheessanii magriiba achitti akka ga'u daqiiqaa 30 ofa manni haadha isiitii fi manni haadha kiyyaa manni akkoo kiyyaa fi manni hayyoo kiyyaa dukaan daqiiqaa 30 ofa. Yani yoo nama suuta deemu taate sa'aatii tokkoon oofa garuu warri dafee deemu kalas almuham makiinan daqiiqaa 30 haa jennu ishi xayya maadri dagadheeraanii deemanii akkoon kiyyalleen yoo du'an ijoollummaa du'anii hin deemnan. Innaa hin deemanii ani maal godharee yoo ayyoonii marqa sanii unoo hin laaqamaa miqamashaa yeroo tokko yeroo lama laaqamu bilchaatee bakka yoo ba'uuf ka'e yeroo lama tokko laaqamee itti qadaaddama. Yani marqamee jecha laaqan kun hin beekaa kiidin beekaa intala Arsiiti. Itti qadaaddamee baya yeroo tokkitti malaaqanii itti qadaadan san irraa qoshoradha. Qoshoradhee maalti qoshora beektaa? Wanni kaasaa kana ka bishaan ittiin dhugan kana laastikii jookii duraanii jookii halluu arongaadee yookaan halluu biraa halluu diimaa wanni kaasaa kana maal jedhanii laastikii bishaan hin dhugan dhedheeraa tokko qaba. Yoo yaadattu taate. Kobbee. Maal hin beeku maqaa isaa. Jookii arongaadee tokko qabnaa laastikii 4 qabaa dhedheeraa wayii. Laastikii tokkoon san fuudhee hatee jechaadha. Marqatti qoshoradhee eessa kaayyadha beektaa? Oyitee keessa kaayyadha. Namni hatu bakka waa kaa'uun oolla. Oyitee hatee keessa kaayyadha. Amma ayyoonii yeroo hunda waan beekaniif bakka hin kaayadhuuf waan hin kaayadhullee waan beekaniif beektaa? Fuudhanii itti naa dabalan guyyaa qaba. Xiqqishuu tokko qoshoradhee kaayadha sorarraa itti naa dabalanii. Yeroo kaan immoo fuudhanii dhadhaa baay'ee jaaladhan subhaanallah. Daa'imummaa irraa qabee ilaa ammaatti an dhadhaa jaaladha. Marqallee dhadhaa nyaatu jaaladha. Aannan itti bitu aannan irratti dhuga malee baay'ee jaaladha. Dhadhaa fa'aa itti naa godhanii an dhadhaa malee kaadha. Dagmoo akka wanni jedhu achuma naa kaayanii beekte. Amma waggaa akkasumatti osoo nyaadhu guddadhe amma bakka nama guddoo ta'e jechaadha. Yoo san Ramadaana keessa nyaadha miree dhokadhee nyaadha barsa. Amma kaa erga guddadhee akkachuu yeroo jalqabaaf bakka umuriin kiyya ballagee soomana guutuu soomuu qabda. Waggaa kanarraa akkas akkas jedhanii uffatuu qabda jedhanii natti manirraa abboon kiyya amma kaa hin ga'e kaa haati kiyya fixaara deemuuf hin ka'anii yoo ka'anii maal yaadadhe tokkoffatti qamashamatti kaayyadhu san yaadadhe kaayyadhee nyaatu edha beeki kaanaa dhalee sama cabseedha. Edaa ayyoon na eegan ani akkasii deemee amma isaan affeelanii bakka yeroo asrii ka affeelamu beeki kan waggaatti yeroo tokko yeroo fixaar haadha ofii bira deemanii achi booda hobboroo affeelama. Amma asrii ayyoon qamashaa affeeluu dhiisanii Waa biraa hojjetan. Indee ima eega homaa ima eega edaa isaan akkan sooma hin cabsineef ima eega homaa saayyii jedheeni guyyaa mareen eega guyyaa marsaa ayyii siyyoom deemu darree re'ee addiyyoo biraa jennaan deemuu hedaanaan jedhan har'a. Maarreedha maaliif daraqoota jenna yoo san qamashaa guma dhiyoo. Daraqoota maan hojjenne jennaan hin hojjedhu naan jedhan. Maal jennaan akkati sooma hin cabsineef amma booda sooma rabbiin sirratti wajabe irraa rabbiin naan jedhanii. Yaa jedheen bakka nyaadhu hojjedhaa jedheen. Bakka erga nyaadhu jettee warra akaakayyuu deemi naan jedhanii warra abbaa kiyyaa warra ganda abbaa akaakayyuu kiyya warra abbaa kiyyaa abbeera abbaa kiyyaati baay'ee abbaan kiyya abbaan qabanii bakka achi deemi yoo barbaadde ijoollee hojii yoo barbaadde achi rafi warra akkoteetii naan jedhanii anin deemee hin rafnellee akkoteen hojii gargaaree akkasitti dabarsaa ture amma achi rabbi rahmataa godhuufi.